Asa keessummeessitoonni qophaa'a. Tokko lama sadii. Harki kun abidda haa ta'u! Afaan haaraan seena sattidha namni nama iyyee baasa nama iyyee qofa baasa. Harki kun abidda haa ta'u! Wow! Jala duukaa harki koo abiddi haa ta'u Waaqayyoo duratti dha. Laaftee harki abidda hojjettee dubbatin caabari dubbatu harki koo abiddi haa ta'u. Jala jala dubbata dubbata harki koo abiddi haa ta'u. Jala jala dubbata dubbata. Boontuun isheef. Ol kaasa harka keessa. Namni lakkooftan dhimma keessa dhaabattan isinitti bade. Dhugaan. Kasa. Jedhan na duuka yaa Waaqayyo. Ammaa jalqabee. Waggaa dheeraa. Inni na boosise. Ammuma. Gadi hin ba'u. Hin ba'a. Haleluyaa hin jedhin aan jenne isin Oromiffaan hin jiru as. Haleluyaa hin jedhin afaan haaraan dubbatina. Wanti ta'u inni irra jiru anuu nan hima. Waaqni natti hima anuu nan hima. An sodaadheera galgaa'onni waan jajjabaadhaati garaa keessan isin jajjabaadhaa. Oo namni abbaa iddoo kadhataa fudhadhaa. Olkaas harka keessa. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, Iyyasuus Kiristoosiin afurri kamillee of mul'isu. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, afurri qulqulluun afurri kamillee of beeksisu. Si boossisee, si boossisee akkasumatti iddoo awwaalaa gadiitti lafa firri kee sun lafa firri kee hin geenye illee lafa firri kee nan illee gad dabarseen gad si buusa boolla keessa kan jedhu har'a ofii isaatii gadi bu'a. Iyyaameen jedhee har'a gadi bu'a jedha. Gooftaan akkan naan jedhe ijoolleen koo baay'ee boo'aa turanii kan boossise immoo diina isa dhumaa hin boo'u kana booda hin boo'an naan jedha Waaqayyo. Nagaa kan hin qabne natti argamu. Yoo jiraachuuf kan jibbantu natti argama. Jira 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 iyya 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 iyya. Daagagaan maal hojjetu? Achi dhaabata achi hin qaqqabachuun hin ta'u. Irra dura. Kan bu'an malee kan bu'antu jira kan bu'antu jira. Diinni bara isaanii nam fixe kan jedhu har'a inni faariidhaa jira Waaqayyo. Akkuma kana ta'u akkuma kana akkuma kana. Cal jedhamee boo'ichatti itti qaama cal jedhamee na iyyu. Ilaalii as ilaalii amma jalqabaa jira. Jalqabaa jira nama guddatanii iddoo guddaa ga'an diinni hidhee lambisa boo'isa boossisaa lambisa hin boon jedha gooftaan. Har'a ga'a har'a ga'a. Har'a ga'a. Harka keessan adda walirra kaa lama lamaan dafaa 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 lama lamaan dafaa. Ariifadha wangeelaa walitti hime harka keessa walirra kaa gara gara ariifadha. Hadda walirra hadda gatii tinya hadda walii oromiffas dhagaa jechaan dubba dhagaa malee isaan sosocho'in ati sanatti kaa walirra. Ani iyyeen amma dhiisi. Xaxxe. Si si boleessu. Please ariifadhu. Ariifadhu baay'ee ariifadhu. Isin warra as keessa jirtan baay'ee ariifadha. Ati tayyaadhaa sidha. Oo karaa amma fuudhaa achi karaa irra deema. Bakka kan dhabantu jira diinni kan bossu jira amma lafa jiran iyyu. Amma lafa jiran iyyu. Kana booda iyyis boo'ichis mana isaaniitti hin dhaga'amu. Inni waan akkaataa itti iyyan hin beeku inuma iyyuu inuma kufu. Inuma iyyu. Waaqayyo kan naan jedhe. Ijoollee koo bara isaanii boo'ichatti akka isaan fixaniif diinni itti dhufeera ani immoo sanumaan har'a iyyisiisa. Inni iyyuu iyyuu lafa jiran. Keessa galaa. Keessa galaa. Yeroon tokko lama jedhu afura keessa laphee olitti jettanii baafattu laphee olitti isa booddee lafa jiran iyyanii kufu sin jedha. Waaqayyo jara kanarraa akeeka guddaa qaba mataa daabiloos gadi tumammaa kaasee. Jarri kun warra gadi utuu hin taane warra ol ta'an ta'u. Inni gaditti isaan dhiibu amma gadi gala amma gadi yaadu. Yeroon tokko nama jedhu jettanii hafuura keessa laphee walitti baafattu tokkoon iyyaa tokkoon kufa. Tokkoon inni iyyitu tokkoon isin kuffisa. Namoota hiikamantu jira. Namoota hiikaman. Carraan si jalaa badeera. Dukkanni kee itti fufa. Barattee nama hin taatu. Hojjettee nama hin taatu kan jedhu. Har'a nagaa kaa. Har'a inni si boossee hirriba si dhowwu gattumama. Har'aa kaasee kan keessan harka Waaqa duratti hin dabala. Ameen jedhee. Yeroon tokko lama sadii jedhu abidda Yesuus jettanii hafuura keessan laphee walitti baafattu. Amma yeroo kan lama lama kophaa lama lama sadii iyya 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 maqaa Yesuus Kiristoosiin maqaa Yesuusiin nama gube baasa nama dhibata baasa nama gube nama gube nama gube maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Please, warri keessumsiistonni keessa deema, keessa deema, keessa deema, keessa. Ati niyyin kana dhugu, kana dhugu. Ati niyyin. Obboleettii tokko argaan jira, obboleettii tokko argaan jira. Diinni isa dhumaa ajjeesuuf jira, Waaqayyo immoo hin duutu, ganaan ittiin hojjedha jedha. Eessa argate? Durumfadhaa kana dhasi. Amma lafa jirtu tokko inni iyyiti tokko hin kufti isheen. Eessa argate? Jedh. Jedh. Jedhi kun. Lafa see lafa see please warra galgaa'onni na barbaada wallaalaa akka jirtu qulqulluun natti argisiisaa jira. Baay'ee kun maqaa gooftaan. Maqaa gooftaa Yesuusin. Inni kadhadhu kun laaboraatoorii kamitti iyyuu hin argamu ija Waaqayyoon malee. Ameen. Basa basa olii qabaate basa. Ammas obboleettii tokko argaa jira. Obboleettii tokko argaa jira. Faarfattuu guddoo nama taatu yookaas ayyaana Waaqayyoon nama jijjiiramuun irra jiraatu diinni hidhee kan keen jiru dha. Bay! Sagalee kee ol kaasi, sagalee kee ol kaasi iyyi. Bay, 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 bay. Bay maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Nama meeqa namni lama akka feetu natti dhaga'amaa jira. Baasa. Kanas kaasi. Boleessu. Kana kaasa. Baasaa fi geessa. Kaasa. Kai ajaja. Galgaala kaasa. Boleessu dabarii. Ijoollee durbaa nama lama argaa jira. Nama lachanuun kun tokko akka isheen gaa'ela hin qabanne irratti kan digimteeffame. Waaqayyo immoo mana ishee anan bareecha, jireenya ishee anan bareecha. Har'aa kaasee digimteen irraa diigamu waan jedhu Waaqayyo hafuurri kun irraa rukutama isin na wajjin kadhadha. Baala waan ta'e. Iyyi sagalee kee ol kaasi wayi. Please keessa galasi tokkoon wallaaltee kufti tokkoon hin iyyiti Waaqayyo akka rukutu naa gala. Manni isheen bareeda, jireenyi isheen bareeda, karoorri isheen bareeda. Baa. Bay! Bay! Kufteetti tanaan akka ol kaasan natti agarsiisa yoo kufteetti. Kuftee tanaan natti agarsiisa. Kuftee? Bakka yoon kufne ta'e achuma dhaabadha. Bay maqaa gooftaan! Obboleettii kana qorra koo baasa. Lamaan isaanii kufanii jiranii baasa. Baasa. Baasa baasa olii qabu. Obboleessa bilisa harkisaan keessanii fachaallee keessa baasa. Dhugaadha. Dhugaadha. Namni Waaqayyoon arguu dhufe Waaqayyoon dubbachiisa maleessa nama akka mana siniimaa dhaqee ilaaluu dhaqee miti. Adaraa keessan Waaqayyoon haasofsiisaa Waaqayyoon dubbata.